Eenyutu gaafan miidhamee jabaatu naan jedhee. Dhokfadhee hundumaa keessa kootti awwaale bubbulee natti cime kan duraa irra caale. Boru arga jedhee har'a ciniinnadhee ba'aa namni hin baane dugda kootti baadhee naaf dabarti jedhee hanbaa namaa nyaadhe. Imala koo dhugoomsuuf miilli koos tarkaanfii didde madaa koottuu hin fayyin bakki kaleessa buutiin na hidde. Deemsaaf manaa bahee daandii irra dhaabbadha imaluu na dhibde osoon taa'ee yaadu lafeen koos na cabde. Uf jedhee tan aada gubadhee keessatti ol baasee ni madhu rakkoo koos namatti. Kalee nan utaala akka fedhetti burraaqee meerree gammachuun koo kalee har'a eessa dhaqe. Kaleessa nan nyaadha kan fedhe filadhee har'a garuu foolii nyaataa dhiisi foolii kooyyuu baqadhe. Namni garuu nagaadhaan naan jedha harkanatti qabee nagaa maalii qaba tasa nagaa dhabe. Inni kun na ciree danfisee na affeela inni kun gurmuu koo ta'ee diina narraa haleela. Sintaajjabe fira koo isa maqaa fooliin keeyyuu natti ajaa'iera akka gatamtuu raqaa. Isa har'a ilkaan adii gootee caba kootti kolfitu boru seenaa taati gaafa biiftuun naa baatu. Hundumaa hin dubbadhu har'a guyyaan saa dukkana abdii rabbiitiin garuu boru aduun naaf baatee dukkana saaqee bana. Barreessaan Eeluu Adam.